Waa hin barbaaddu? Harkuma kana akka godhime. Isa hidhamee ture. Yesuus narraa hiikeera. Ila isa hidhamee ture jedha kami. Yesuus narraa hiikeera jedha. Torban kana namatu misiraachoo dhagaa naan jedhe Waaqayyo. Namatu waa dhagaa, gurra keetu waa dhagaa. Dhageettii kee baramee Waaqayyo ganama kana. Namaaf waata, namaaf waata. Misiraachoo dhageessa. Akka jedhe Waaqayyotu ganama kana. Ariifachiisee waa sii xumuraa'e. Ariifachiisee waa sii raawwadhaa'e. Ariifachiisee dhimma kee fixaa'e. Ilaa kana ilaa waan dhoksaatti kana kaasee jimaata asitti nama torbaa waa chaappeesseera. Hin amantaa? Kan amantee jimaata asitti waa sii chaappeesseera ganama kana. Hin amantaa ganama kana? Gaaffii sanee Waaqayyo hiikkeessee akkasiin jechaa. Namatu gammada, namatu waa dhagaa. Jireenya sii jalqaba, karaan sii jalqaba. Daandii haaraan fuula keetti argaa jira. Ariifadhee mana keessa ilaale Waaqayyo. Beekottu mi'aati. Nama tokko duwwaa kan jedhan Yesuus gaarii. Mee Yesuus jira jedhame. Jedha Yesuus jira jedha. Jedha Yesuus jira jedhame. Dugda isheetu argaa jira. Kaanserii wayiitti ta'a. Waaqayyo waan rukutanaa jechaa jira ganama kana. Dugda ishee irratti waan nyaatuun argaa jira. Sirratti hin ta'u ganama kana. Harki Waaqayyo waan sirraa deegee jira. Otuun isheef kadhachaa jiru. Ilaasi keessaa Yesuus nama san irra. Waan ta'u geessi hin dandeenye hin danda'an siin jechaa jira. Namatti kan himanne dhokattee kan itti dadhabamtu Iyyasuus waan sirraa kaasee ganama kana. Iyyasuus mana ishee galeera. Waan dugda ishee kan nama dhibu ila waaqa takka daa lafee mashee kanan qabu laaf gal. Hin danda'amtu kana booddee. Mee warra abbaa qabdan, warra abbaa qabdan, heela bababaa, warra abbaa sirrii qabdan, hila kaas quba kee kana, horma kaas quba kee kana. Namoota baay'ee yaaddaa yaaddoo kee si baasee chaara. Namoota baay'ee muddamaa harka si qabee chaara. Abbaan kee hin shakkamu ganama kana. Abbaan kee amansiisaadha. Yeroo dhumatti waa sii jalqabeedha Waaqayyo. Ameen. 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 Yesuus mana koo galeera. Waan dhabakkannaan jedha yeroo gabaabaas kaansarii guddaatti ta'a. Waaqayyo isaatti kan kaasee kannaan jedha. Humna dhibee kana irraa kaasanaan jedha Waaqayyotu. Ilaa qaama horummaa kee irratti nama tokkotu waa argaan jira. Si nyaata lamfatee. Alanfatee si nyaata. Booddee waan kan biraatti adeema. Yoo garaan kee hin taphatatu mataa harka kee kaa'urra kaawwadhu. Yesuus sirraa ni kenna ganama kana. Harki Waaqayyo sirraa ni keechaa jira. Kan garaan kee hamaa kan lapheen kee amanaa jiru. Ilaa ilaa waa ajajeera. Ogeessi hin danda'u. Yesuus hin danda'a. Wanta hin danda'amne danda'adha Waaqayyo ganama kana. Mee ani fayyeera jedhame. Jedhame ani fayyeera jedhame. Waaqa takka naan jedhe obboleetti maal ta'e maqaa fuula keetti bu'e. Sittole. Haleluuyaa. Yesuus sittaa tolu ganama kana. Ameen. Ilaa bara baraan bara baraan Yesuus sittaa tolu jedhan. Mee Yesuus natti toleera jedhaa kami. Jedhame sun Yesuus natti toleera jedha. Ilaa mee fira qabeenyi namatti hin tolu, firri namatti hin tolu. Kan nama tolu Yesuus duwwaadha ganama kana. Nama mee kafana haaraa. Gaa'onni haaraa beektu gaa'onni ittiin gaarii baafatan. Namoota waan akkasii uffatee gubaa kan keessa naannoo argaa jira. Jireenyi kee irraa qabee jijjiiramaara. Deemsi kee jijjiiramaara. Mul'anni kee jijjiiramaara. Karaan kee jijjiiramaara. Siin jalqabee Yesuus ganama kana. Taa'ee. Mee tokko deemee. Anna deemee. Achi ilaalee. Homaan dhibee. Achi ilaalee. Homaan dhabee. Homaan dhabe. Achi ilaalee. Achi ilaalee. Homaan dhabee. Homaan dhabe. Ol ilaalee. Ol ilaalee. Waan fuudhee dhibee. Waa fuudhee. Hi baba laa warri mee bitaan mirgaan tanii waa dhabdanii mee waan qadaantanii waa fuutu galgala kana. Ilaa warra filan qabdee filan ta'a. Warra abbaan qabdeef abbaan ta'a. Ilaa kun sooftiidha. Laa sooftii kana argaa achumaan sii kenna. Sooftii kana kenna nama kanaaf kottu sii kenna. Ilaa mucaan kun akka nama du'aa ta'a lafa isaa kana kaase. Achumaan kenne soofti. Ganama kana isa si ajjeesuu barbaade ajjeeseetu hojii sii jalqaba waaqa. Inni tokko tokkoof hin beeku asuma ciisa. Har'aa kaasee waa jedheera. Hin barbaadu harka waaqa. Akkanaan jedhe Yesuustu ganama kana. Ilaa namoonni baay'ee waldaa kanaaf bu'aa taatu. Namoonni baay'ee waldaa kanaaf deebii taatu. Ilaa namoonni baay'ee waldaa kanaaf himee deebii taatu jechaa jira. Kan faarfadhan, kan raajjan, kan lalabe as keessaan kaasanaan jedheera. Ilaa Yesuus waldaa kanaaf bara fidanaan jedheera. Amantoota kanaaf bara fidanaan jedheera. Ergamaa kanaaf waaqa bara fidanaan jedheera. Yeroo dhugaa guyyaa dhugaa barri salphinaa hafeera. Barri qaanii hafeera. Barri leeyyoo hafeera. Yesuus gaarii. Mee Yesuus gaariidha. Waaqa Eliyaas si amaneera. Waaqa Abrahaam si amaneera. Waaqa Yisihaaq si lubbuun itti adeemu amma. Lubbuun itti adeemu ajajeera. Ilaa gadi fadhaan tokko Waaqayyoon. Naa saba kana hin galu kan malee ta'an inni. Warri sii gale galateeffadhu. Galateeffadhu aadaa mana kee galu ganama kana. Ilillee aadaa mana kee galu ganama kana. Qeeqama aadaa mana kee galu ganama kana. Ati kana booddee ameen hin qabamtu. Qabamee gara kee dhufa. Ati kana booddee hin dhaabdu waatu ilaalamee gara kee dhufa. Jireenyi haaraan sii badamu. Fuulli mee sooftii himaa. Fuulli tumti sooftii himaa. Ilaa hin argine sirra jira sun. Haime. Kottu. Asuma ta'eessa. Asuma ta'eessa. Ga'e. Waaqayyoon illee. Anaanii nama guddaa nama dheeraa mee baadhu keetti wangeelma baadhu keetti wangeelma baadhu keetti wangeelma dandeette maalo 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 baadhu bafiiki baadhu fiiki akka jedhe Yesuustu kirikiri wal sirratti argaa jira lafan sii kenna iddoon sii laadda lafa sii laatu qaba kun meeqamma meeqa kun Sadi. Sadii akka jedhu waa sadii sirratti ka'ee jira. Walitti deebi'anii akka jedhe Yesuustu ganama kana walitti an deebisa. Siif immoo iddoo sii yaada siin jechaa jira. Helaa si karakkaraa jiru naa qabi naa qabi naa qabi nama kana naa qabi naa qabi. Hilaa naa kaasee waa ajajeera. Siif badduma dhaabeera naa qabi naa qabi naa qabi hilaa hilaa hilaa. Hilaa baddumi sii dhaabateera. Hilaa ganama kana isa sila keessirraa kaaseetu badduma ulfinaa sii dhaabeera ganama kana. Hey! Hin beeku. Namni kun otuu waaqootiin caakkaa jiru argaa jira. Hilaa otuu waaqootiin caakkaa jiru. Hilaa hilaa waa dhageera Waaqayyo waa lattaaseera. Lafan siin ce'uun qaba. Biyya siin ce'uun qaba. Nama siin geddaruun qaba. Har'aa qabee haala kee hin geddareedha. Akkuma tasaa waa argaa jira. Natti dhiyaadhu. Hudaan si oolchuun qaba. Waan na qabaa kun okolame. Nama kanaa eegaa. Hin beeku. Dura nama kana gamsuun argaa jiraan. Otuu nan jiraadhe tokkuma waan isaan hin beeku inni of hin danda'u bakkuma kanaa kaa. Hadarka waaqoo nama naan. Na rakkisa malee waan isaatu akkataa isaa na rakkisa malee. Hei! Harka waaqa guddaan narra jira. Hila baba baba ba. Akka jedhe Yesuustu ganama kana. Namoonni baay'een waggaa kana keessatti nama guddaa taatu jedha Waaqayyotu. Mamtuuf hin ta'u. Kana malee garuu Yesuus hojiin jalqaba naan jedheera. Hila du'an si shaa. Dunkaana wayii arga mana kee irratti. Akka tasaa waan isaan hin beeku. Waaqayyo garuu kan naan jechaa jira. Akkan naan jechaa jira. Kotta akkan naa godhaa maaloo. Haleluyaa. Ameen. Yesuusin dursaa. Yesuusa dursu ganama kana. Ilaa Yesuusin dursaa. Yesuusa dursu ganama kana. Booddee deemaa isin dura hafuu ganama kana. Yesuustu waan jalqaba naan jedheera. Akka naan jedhu Yesuus ganama kana. Namoota na dursaniif nan dhaabbadha. Ameen. Haleluyaa. Namoota ofii anaan dursan immoo hojiin jalqabaaf. Ilaas keessaa nama abbaa qabeenyaa beekamaa ta'a. Abbaa qabeenyaa beekamaa ta'e. Fudhi dafii. Ilaa nama dafee qajeela. Abbaa qabeenyaa beekamaa taata. Ilaa waan isaan hin beeku. Dinsaan isin safaramuun argaa jiraan. Nama silaatamuun argaa jiraan. Yeroo gabaabaa asitti murtii waggaa 3 asitti Waaqayyo nama guddaa si gosi jecha. Ilaa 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 ilaa. Waa ol deemta nama kanaati. Bira namicha amma. Eessa ta'e? Haleluuyaa. Waaqayyo guddaa. Ameen. Waaqayyo gaarii. Dhibaas ni Sakkoo kana kan deemaa. Amma teessaan fiddee. Sakkoo kana kaawwan. Iddoon koo kana miti. Hela baba baba. Deebii gaarii. Maal gootu aftaniitti na kadhadha. Nan dabarsa naa jedha Waaqayyo. Maal gootu sitti tolee. Ameen. Hin danda'amu ani si'achi. Maal gootu? Akka jedhe kenni kootii kana. Kootii kana Waaqayyo hojii hojjeta. Dinqii ittiin jalqaban jedha Waaqayyo. Uffadhu kootii isaa kana. Hallelujah. Ati uffadhu. Yesu. Na eegaa namicha kana. Humna wayitirra bu'aa. Hojiin jalqaban jedha Waaqayyo ganama kana. Ilaa ilaala namicha kana. Ilaa akka biddaatti gubaadha dhaabbachuu hin danda'u. Ilaa ajajeera. Ilaa uffata nama kanaa Waaqayyo waan jalqabanaan jedheera. Hidhaanii kanaan jedheera. Waan haalaan jalqabanaan jedheera. Uffata namoota baay'ee irratti Waaqayyo hojiin jalqabanaan jedheera. Ilaa irraa kaasee ajajeera. Ilaa irraa kaasee ajajeera. Waan takka argitee hin beekne sii jalqabaa jira. Hela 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 qabi qabi qabi. Inni nama guddaa ta'a. Atis kana booddee HIV irratti, kaansarii irratti, sukkaara qaba tokko qaba tokko qabadhu. Wangeela kanaa fuudhi. Hallelujah. Wangeela kanaa fuudhi. Akkuma qaba. Ameen. Hallelujah. Ila ila isa miilanaa. Akka inni hin taa'inaa mana gaddaan jiru maaloo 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 dhiifama naa godha. Dhiifama naa godha. Akka inni hin taa'inaa. Akka inni hin taa'inaa. Addana hiikamsa jira sii geera ganama kanaan. Nama waa barbaadeef jireenya haaraa. Namoota barbaadeef karaa haaraa. Jalqabeera ganama kanaan. Hojii jalqabeera. Hidhaanii kanaan jedheera. Akka naan jedhe Waaqayyotu. Akka naan jedhe Waaqayyotu. Ameen. Kana booddee harka kee utuu hin ta'in uffata kee waa jalqaba. Ameen. Budaan sirratti wal gahii teessee. Ameen. Garuu sirratti hin taane. Ameen. Sirratti wal gahii ta'aniiru. Garuu sirratti hin taane. Waaqayyo tokko tokko na funaane naan jedhe Waaqayyo. Waa'ee kee Waaqayyo waa hidhee jira. Ameen. Ameen. Waa hidhee jira Waaqayyo. Waa'ee kootii fi Waa'ee kooti. waa sirratti gasheedhaan. Waa sireetti. Waa sirratti gasheedhaan. Waa sireetti galcheera. Ameen. Ameen. Akka jedhe Waaqayyotu. Ameen. Ameen. Namatti waa'ee kee dinqisiifata. Ameen. Ati waa'ee kee dinqisiifatta. Ameen. Sadan ammaa margeetamni walitti deemsa dhugaa baata. Ameen. Booddee naa dawwalta. Wanti isaa manaa kennita. Ilaa kootii kana Waaqayyo hojii jalqaba naan jedhe. Sirri Waaqayyo hojii jalqaba. Maal taate amma? Akkamitti maal? Akka namummaa biraatiin qabee. Gaafa jaalala of beektaa? Of hin beektu. Yesuus gaarii. Ati ilaallaa waan jiru. Miti? Ati ilaallaa waan jiru. Ol ilaallaa noo? Negatiiva daal tokko. Ilaa waanuma isaan hin beeku malee mi'a. Ameen. Haleluuyaa. Waan dhiibamee dhiibamee dhufee sirka tobbaafatu narka. Dhiibamee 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 dhufee narka tobbaafataa. dhufee narka tobbaafa. Eebbi koo Eebbi koo dhiibamee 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 dhufee narka tobbaafataa. dhufee narka tobbaafa. Maayette maayette amma birrii 50 birrii 100 naqamaan taphni irraa afaan godhaa. Namaaf eebba taata, biyyaaf eebba taata, ardiif eebba taata, addunyaaf eebba taata, sarii keef eebba taata, waan haaraa sii jalqabaa. Akka jedhe Waaqayyotu na ilaali. Akka jedhe gooftaan irraa afaan jalqaba. Jireenya irraa afaa. Ilaa of dandeessa nama dandeessa. Beekamaa manaa kee. Jirti haati manaa jirti. Hin baate Yesuus gaariidha. Jirtu. Hiila baba yoo jiraatte kottu maaloo. Iyyasuus ganama kana namoota baay'eedhaaf hojiin jalqabanaan jedheera. Hidhaanii keeneera. Ilaa irraafa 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 namatu dinqisifachaa deema. Nama tajaajilsiifachaa deema. Awwaan isaan hin beeku.